Miliyoon dirribaa safuu hawaasaa cabsee jira jechuudhaan to'annoo jala oolee tibba kanaa paantii fi qabsiisaa dubartoota godhatee magaalaa keessa naanna'ee viidiyoo kan inni waraabee piyaansaatti jechuudha magaalaa Finfinnee Birbisa Gooroo piyaansaa bakka jedhamutti. Kanaaf hojiin hojjete kana dheekkamsa kaasee yaani hawaasa keessa wanta hin jirredha. Aadaa amantaa duudhaa fi wantoota kana fakkaatan uummanni wanta Itoophiyaa keessa hin jirre biyyattii keenya keessa hin jirre jechuudhaan hawaasa irratti ka'ee akka inni qabsiifamu taasisanii qabsiisanii namni kun kana dura viidiyoo inni hojjetu akka nama fayyaa hin qabne akka shoottiitti ta'ee kan inni hojjetaa ture mana fincaanii fa'aa galee waan hin taanedha kan inni hojjetu. Nama fayyaa hin qabne jechuudhaaf immoo yeroo yaada kennu yeroo dubbatu yeroo haasa'u nama nagaati akkanatti fakkaatutti. Namoonni akka isa hordofanii yookaan hordoftoota baay'ee argachuuf viidiyoon isaa kana baay'ee bira ga'u yaada namaa butuuf natti fakkaata. Akkasuma immoo argatee jira. Garuu nama biratti illee haa dhagamu viidiyoon isaanii haa argamu feemasii isaa ta'anii garuu hawaasa keessa wanta hin jirre yoo hojjetanii adamamuu waan hin oolledha. Hanga barbaadde namoota baay'ees qabii viidiyoon keessa nama biraa ga'u jechuudha. Tibbana hojiin inni hojjete paantii fi qabsiisaa dubartootaa inni godhatee deemu kuni kabaja dubartootaafis sarbee jira yookiin xiqqeesseera jechuudhaan kan isaan himatanii poolisiin to'annoo jala oolchee jira. Kanaaf ni adabamanii qoratama jedhanii fayyaa hin qabu jechuudha fi yeroo tokko yeroo as bahee dubbatu namuma nagaatu waanuma nagaa haasa'a. Kana durallee namni kun hidhameeti kan inni bahee hidhaan dhiiraaf qorichaa sirraa'uu danda'a jedhee yaada maallaqa barbaada yoo beekamtiis qabaata yoo viidiyoon isaanis nama bira ga'e kana dura mucaa Joon Daani'el jedhamu TikTok irratti namoota baay'ee hordofaa tursanii hordoftoota baay'ee qabaa nama baay'ee qabaa waan akkasiin hin hojjetu nama miliyoona barbaade haga barbaade yoo hordofu namni alaalu yaa daawwatu garuu hawaasa keessa wanta hin jirre yoo hojjetanii seerri biyyattii hamma ta'ellee ta'u nama adabuun isaa waan hin oolledha. Kanaafuu warroota akkasiitirraa ilaalanii dhoorgamuu qaban ture. Amma immoo deemanii paantii fi qabsiisaa keenyatti dhufee jechuudha. Kanaaf amma kinoo sababa kanaaf to'atan. Gamanumaan akka nu kabajanii nu kabachiistan galatoomaa jecha reeffa BBC'n barreesse kanan isiniif dubbisa. Sanas ta'ee kana hawaasa waan hin jaalanne hojjetanii nama biratti beekamurraa waan hawaasni jaalatu hojjetanii nama xinnoo biratti beekaman bareedduudha. Namni yeroo tokko viidiyoo hojjettu irraa barumsa argachuuf qofa osoo hin taane maraattuu namni daandirra yoo argee malaalame akkasuma jedhaniiti akka nama fayyaa hin qabne ta'e hojjeta waan ta'eef bakka namni fayyaa hin qabu jedhaniiti kan isaan ilaalanii argite. Namni baay'een immoo yoo isa ilaalan isa keessaa namni isa dheekkamu hin jiru. Amma viidiyoon inni hojjete namoota dheekkamsa kaayisisee akka inni qabu taasisanii qabsiisanii jechuudha. Kanaaf seerallee wanti itti bu'u waan seera cabsu waan safuu cabsu ta'ellee nama adabsiisuu danda'a. Viidiyoon hojjetanii namni baay'ee alaalu namni maraattu madaqee waan malaalu akkas nama adabsiisuu danda'a. Sanas ta'ee kana hundaafuu mirgi dubartootaa sumaan kabachiistanii jirtanii galatoomaa jecha barreeffamichi isiniif dubbisa. Poolisiin magaalaa Finfinnee nama qabiyyeewwan aadaa, amantaa fi duudhaa Itoophiyaatiin faallaa ta'an miidiyaa hawaasaa irratti qoodaa ture miliyoon dirribaa to'achuu beekse. Nama kana to'annoo jala oolchuun qorannoon irratti gaggeeffamaa jira jedhe ibsi poolisii galgala kana ba'e. Namni miliyoon dirribaa jedhamu viidiyoowwan miidiyaalee hawaasaa adda addaa irratti gadhiisu namoota hedduu bira dheekkamsa kaasaa ture jedhe ibsichi. Himannaa namoonni kaasan cinaatti seera yakka Itoophiyaa gochaan faallaa amala gaarii yakkaan nama gaafachiisaa jedhe poolisiin. Poolisiin Finfinnee qabiyyeewwan miliyoon gadhiise keessaa kan dhiyoo paantii dubartootaa fi qabduu harmaa mul'atee kabaja dubartootaa kan tuquu fi safuu kan cabse waan ta'eef to'annoo jala oolfamee qoratamuu jira jedha. Viidiyoowwan miidiyaalee adda addaa irratti gadhiifan duudhaa hawaasaa kan sarban ta'aa dhufaniiru jechuun namoota viidiyoolee akkasii gadhiisan irratti tarkaanfii fudhachuun akka itti fufu ibseera. Miliyoon dirribaa naannoo Birbisa Gooroo yookaan Piyaansaatti viidiyoowwan isaatii putaantaa fi qabduu harmaa dubartootaa kaawwatee socho'u viidiyoo agarsiisu qooduun booda miidiyaalee hawaasaa gubbaa hedduu qeeqamaa ture. Namoonni akka to'atamuuf gaafatanii turanii. Kanaaf amma to'annoo jala oolee jira. Sanas ta'e kana mirgi dubartootaa biyyattii keenya keessatti akkasitti jabaatee nuuf kabajama taanaan gamanumaan galatoomaa jechuun dagannola jecha
jecha waan akkasii mirga dubartootaa kabajuu mirga dubartootaa wanta sarbuun dhorgamuun mirga dubartootaa akka solbee mul'achuun baay'ee gaariidha. Namummaa keenya bira darbee uffanni keenya hoo haala kanaan kabachiisanii baay'ee ajaa'ibaa fi baay'ee waan itti fufuu qabu nuti gamanumaan jajjabeessuu kan qabnudha. Waan hawaasa keessatti mul'anne waan aadaa hawaasaa cabsu safuu kan cabsu uummata kan eeggamsu hawaasa kan eeggamsiisu kan namni hin jaalanne yoo ta'e haala kanaan nama adabsiisa jechuudha. Wanti hojjennu hundayyuu waan hawaasan gaddisiisne ta'uu hanga barbaadallee namni yoo nu ilaale namni san keessatti haala kanaan samma inni viidiyoo san gadhiisnan akka inni qabamuu qabu jedhanii sagalee isaan dubbatanii namoonni dubbatanii barbaadame kan inni qabame waan akkasii kanatti akka deebifame immoo gorfameeti kan inni ba'u hamma ta'ellee ta'u hundaafuu seerri xinnaatullee nama sirreessiti jechuudha. Gamanumaan immoo mirga keenya akkasitti jabeeffamee akka kabajamu kan nu caalallee akka itti fufu mirgi dubartootaa sarbamuu qabu. Mirgi dubartootaa biyyattii keenya keessatti jabaatee kabajamaa jira. Yoo ija kanaa yoo haala kanaa akkam gaariidha jechuudha. Kanaafiyyuu haala kanaa itti fufamuu qaba. Itti fufuu kana caalatti miliyoon dirribaa viidiyoo akkasiitti immoo akka lammata hin deebine yoo baates yoo hidhamtes yoo turtes dubartii qeeqanii Itoophiyaan mirga dubartootaa sirriitti kabajjila. Mirgi dubartii sirriitti kabajama jechuuf illee afaan guutanii jechuuf nama hin dandeessu. Baay'ee jira kanas ta'e kana sanas ta'e kana hundaafiyyuu baay'ee waan akkasitti nama